Gamtaan Afrika maqaasaa duraanii dhaabbata tokkummaa Afrikaa jedhuun erga hundaa'ee waggoota torbaatama lakkoofseera. Haala hojimataa fi seerota isaa tokko tokko irratti haaromsa taasiseera jedhee maqaa isaa gara gamtaa Afrikaatti erga jijjiires waggoota 20 guuteera. Qaama haaromsa isaa kanaa kan ta'e ajandaa 2063 baafachuun erga raggaasise immoo amma waggoota 19 guuteera. Qaama ajandaa 2063 kan ta'e waggaa waggaan yaa'ii isaa waliigalaa yommuu taasisu murtoowwan mata dureen kenname fi dabarsuun waggaa kana kanarratti hojjedha jedhee erga karoorfachuu jalqabee bubbuleera. Akka fakkeenyaatti karooraa fi murtoo gamtichaa bara 2020 irraa kaasnee yoo ilaalle bara 2020 keessa ardicha keessatti sagalee dhukaasaa yookaan qawwee callisiisu bara 2021 immoo aartii aadaa fi hambaalee fayyadamuun Afrikaa barbaannu ijaaruu bara 2022 nyaata madaalawaa fi wabii nyaataan of danda'u bara 2023 dabarsinitti immoo daldala walabaa biyyoonni miseensa gamtichaa gidduu isaaniitti akka gaggeessan kan jedhanifaati. Warra kan akka fakkeenyaatti kaasne malee waggaa waggaan gamtichi sagantaawwan mata dureen murteessu hedduudha. Haa ta'u malee murtoowwan kunneen hagam tokko hojitti hiikamaniiru? Yoo hin hiikamne ta'e immoo maaltu rakkootti ta'e jechuun barasaa barraa yuunivarsiitii Finfinneetti kaadhimamaa doktoraa fi yuunivarsiitii Adaamaatti barsiisaa bulchiinsaa fi walitti hidhamiinsa biyyootaa kan ta'e gaafannee yommuu deebisu. Gamtaan Afrikaa akka dibaabeetti Afrikaa kanaaf karoora gurguddaa imaammata gurguddaa haa kalaqu malee hojiirra oolchuudhaaf humnii fi aangoon inni qabu baay'ee murtaa'aadha jechuudha. Fedhaa fi murannoon biyyoon tokkoon tokkoon biyyootaa qaban milkaa'ina isaatiif baay'ee murteessoodha jechuudha. Isa kana yoo ilaalle biyyoonni hundiyyuu keessoo isaaniitti rakkoo mataa mataa isaanii qabu. Biyyoonni xiyyeeffannoo isaanii gara ardiitti osoo hin taane intarnaalii gara keessoo isaaniitti qofa akka godhan isaan taasisee jira. Inni kan biraan caaseffamaa fi hojimaan gamtaan Afrikaa amma qabu kuni waan karoorfame hojiitti akka hiikamuuf mijataa miti. Gamtichi aangoo muraasa qaba. Hoggansi gamtichaa akkasumas murannoon sadarkaa gamtaa sanatti jiru baay'ee laafaa fi dadhabaadha jechuudha. Nagaraa guddataa ogeessa saayinsii siyaasaa akkasumas yuunivarsiitii Finfinneetti fi yuunivarsiitii biyya Jarmaniitti argamu Leipzigii kaadhimamaa doktoraa kan ta'e murtoowwanii fi karoorri gamtaan Afrikaa yaa'ii isaa irratti dabarsu yeroo baay'ee waan ta'uu fedhan jechuu malee waan hojiitti hiikamu mitii jedha. Afrikaa Yuuniyeniin faayinaanshaalii wiikiidha. Yeroo baay'ee doonarii biyyoota garaagaraa irratti kan inni hirkatu jechaadha. Biyyoota akka Chaayinaa, biyyoota akka Awurooppaa fi Ameerikaa irratti hirkateeti kan inni socho'u jechaadha. Faayinaanshaalii wiikii dhaabbanni ta'e tokko immoo mootoo isaa galmaan ga'achuu hin danda'u jechaadha. Kana malees jala nagaraa. Biyyoonni Afrikaa kun dhaabbilee garaagaraatti meembariidha. Fakkeenyaaf akka Arab Liigii kan fudhannu yoo ta'e biyyoonni Noorzerni Afrikaa, Aljeeriyaa, Tuunisiyaa, Morookoo, Ijiptii warreen jedhaman kun Iistern Afrikaa keessaa immoo biyyoon akka Somaaliyaa, biyyoon akka Sudaan. Isaan kun Arab Liigiittis meembariidha. Afrikaa Yuuniyeniittis meembariidha. Maltiipil meembarshiippiin kun Afrikaa Yuuniyeniin mootoo isaa akka galmaan hin geenye isa dhorkaadhee yaada. Kuni kan ta'eef jala barasaan immoo. Inni kun kan ta'uu danda'eef gamtaan Afrikaa fedha biyyoonni qaban guutuu dadhabuurraa kan ka'e biyyoonni filannoo biraa ilaaluutti ka'anii jechuudha. Afrikaan ardii fonqolchi mootummaa itti baay'atu akkasumas mootummoonni aangoo qabatan yeroo dheeraaf aangoo irra turuun kan keessatti mul'atudha. Gamtaan Afrikaa dimokiraasii guddisuu keessatti ga'ee inni baateeru akkamiin madaaltu jechuun keessummoota koo lamaaniif gaaffin dhiyeesseef nagaraan akkas jechuun deebisa. Biyyoonni Afrikaa keessa jiranii gamta Afrikaa kanaatii fi indipeendensi isaanii hin kennan yookaan immoo aangoo isaanii kennanii ofii isaanii immoo sabboordineet poozishinii qabatanii mootummaan gamtaan Afrikaa isaaniin ajajuu hin dalaganii jechaadha. Akka independent actoriitti keessatti taphatu jechaadha. Maaliifii aangoon isaanii kan gamta Afrikaa sana ol ta'a jechaadha. Inni kun gamtaan Afrikaa akka keessa seenee haalota sana dimokiraasiin akka dagaagu roolii akka hin taphanne danqaa jechaadha. Barasaan immoo gamasaan. Amma addunyaa kana keessatti yoo ilaalle walakkeessa jaarraa 20ffaarraa kaasee hanga har'aatti fonqolchi mootummaa milkaa'inaan gaggeeffaman gara 240 or 250 kan ta'an keessa naannoo 106 kan ta'u biyyoota Afrikaa keessatti gaggeeffame.
kana jechuun gara Afrikaa keessa biyyoota 55 jiran keessa hanga har'a erga decolonization yookaan 1950 booda gara biyyoota 45 keessa yoo xiqqaate altokkicha fonqolcha mootummaa mudateera jechuudha. Inni kun kan ta'uu danda'ee fi shaakalli dimokiraasii yookaan immoo aangoo karaa nagaa walitti dabarsuu kun baay'ee gadi bu'aa fi xiqqaa ta'uusa agarsiisaa jechuudha. Dabalataanis jala barasaan gamtichi taajabdoota filannoo biyyoonni miseensa isaa gaggeessan irratti ni erga. Garuu dhimmoota biyyootaa keessa darbee seenuuf humna hin qabu jala. Yeroo adda addaa yeroo filannoon gaggeeffamu biyyoota Afrikaa adda addaa keessatti garee monitor gootu qindeessanii erguu jalqabamee ture. Inni kun milkaa'inni inni agarsiise hagas maramiti. Monitor gochuurra darbee haala mijataa filannoof gaarii ta'e uumuu keessatti hedduu deemee hojiin hojjenne jechuudha gamticha. Gamtaan Afrikaa yaa'isaa 37ffaa bara kanaas mata duree barnoota jedhuun Finfinneetti guraan dhala 17 fi 18 bara 2024 fuula dura kana jiru gaggeessuuf jira. Keessummoota Kobarasaa Abarraa fi Nagaraa Guddataa guddaan galateeffadha.